Nagaa caaluu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo jirtan hundumaa keessatti isiniif afaa baay'atu ordoo oftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessan isiniin jecha bagaa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoositiin singae isiniin jechuun jaaladha. Ayyaanni immoo kan badhaadhinaa kan jaalalaa nuuf haa ta'u. Eeyyee jaalalaaf jedheetu nuuf du'ee jireenyaaf jedheetu nuu du'ee Yesus gooftaadha. Gooftummaan isaa immoo kan bara baraati. Kan bara baraa ta'uun isaa immoo du'ee du'aa ka'uu isaati. Akkuma inni du'ee du'aa ka'e nutis du'aa kaaneerra madda jireenya keenya isadha jechuudha. Homaa tokkoyyuu miti fayyinni keenya gaarummaan keenya gargaarsi keenya waaqayyoodha. Namatu na bira jira jechuudha. Kutaaleen keessa jiru keessa maal jetti jechuu danda'u. Jedhanii macaafa qulqulluu keessaallee baasee nu dubbisuudhaaf beekuma dhiise jechuudha. Sinii galeedheenani osoo qophaa'ee balbala cufadhee haasa'uudhaaf jiru natti dhufte jechuudha. Haa ta'uyyuu malee waaqayyo gaariidha. Bagaa geessanii baga geenye kallattiilee arfanirra kan jirtan lammiiwwan maatii keessanirraa dhala keessanirraa qomoo keessanirraa fagaattanii osoo haadha koo bira jiraadhee osoo abbaa koo bira jiraadhee osoo dhala koo bira jiraadhee jettanii akka wanta bira jirtanitti atiyyuu bira naaf jirtaa, atiyyuu gargaaraadha, atiyyuu gaaddisadha, dhimmi dhala kootii dhimmi maatii kootii si'iin ilaalchisaa. Ati anaaf jettee duute maatii kootiif jettee duute kana duwwaayyuu miti addunyaaf jettee duute du'icha immoo garagalchitee kaatee jedhani. Yesus gooftaa egaa Yesusitti mari'achaa kan ture lubbuu isaa laachuudhaaf kan ture nama tokko ture. Maaltu si dha'uuf maaltu si rukutuudhaaf sitti akeekkatee jira. Egaa inni du'ee du'aa ka'e sun sirraa galaafata. Baga geessan baga geenye siniin jechuun jaaladhaa isaa haala hundumatti immoo nu gargaaree nu faana ta'ee qixa hunduma keessatti madda nagaa keenyaa ta'e immoo gooftaa keenya Iyesuusidhaanii galateeffadhaa. Bakkuma jirtan iddoo jirtanitti har'i boru miti. Har'a yoo dukkana ta'eyyuu borummoo hin bari'a dhugaadha. Dukkanaa'ee hin hafu ifti jira. Nutis maatii keenyatti hin galla. Maatii keenyatti iyyuu galuu qofa iyyuu osoo hin taane mana keenyatti hin galla. Isa dadhabne irratti isa laffaan irratti hin galla hin boqonna gaa'ela hin dhaabbanna dhala hin godhanna. Wanti hundumtuu immoo kan ittiin raawwatu immoo tokko yoo jiraate kanaan jechuudha. Kuni furii keenya, kuni jireenya keenya, kuni gaaddisa keenya, kuni gaachana keenya lolee mo'atee wanta yaada keenya wanta nuti karoorfanne wanta nuti murteeffanne tokko osoo hin hambisin galmaan nuugaa siniin jechuun jaaladhaa. Inni mataa diinaadha, inni mataa dukkanaadha. Inni mataa dukkanaadha suni Iyesuusidha. Saatii sadiidhaa fi dukkana ture. Garuu dukkana kan garagalche Iyesuusidha. Inni dukkana garagalche immoo nu faana jira. Abdiin keenya, misiraachoon keenya, lolaan keenya, galaafataan xunqaayichaa, galaafataan sobdichaa, galaafataan eebba nyaachichaa, galaafataan nagaa nyaachichaa kan ittiin galaafatamu tokko yoo jiraatera ta'e ilma waaqayyoo duwwaadhaan. Ilma waaqayyoo immoo karaa jireenyaati. Ilmi waaqayyoo immoo karaa nagaati. Ilmi waaqayyoo immoo bu'uura haara galtii qabbana isa ibidda boba'aa keessaa nama hoolchu, isa balaa akka malee nama hoolchu, isa nyaatama caba akka malee nama hoolchu sana isa anaaf jedhee si'iif jedhee waggaa 2000 dura dhiiga isaa dhangalaasee lubbuu isaa nuuf laate gindillaa rakkinaa nuuf baate gidiraa nuuf baate isa nuuf jedhee dhiigni isaa dhangala isa ormootaan sibiilaan tumame qaamni isaa dirmammaa'e kana duwwaa osoo hin taane qaraanii irratti isa nuuf fannifame harki isaa bismaaraan kan waraaname dhiigni isaa lafatti kan coccobe gottotanii gara awwaalaa kan geessan du'eera kana caala hin ka'u jedhanii isaa dhagaa irra naqan sana inni immoo guyyaa sadaffaatti guyyaa sanbataa dhagaa du'aa sana ofirraa garagalchee gaafa Maariyaam urgooftuu qabattee bakka awwaalichaa dhaqxu inni asiin jiru
inni asin jiru maal asii gootu jedhanii akkasumas garbichi sun gaafate diina keetiin maal dhala koorraa goota jedha Waaqayyo. Ela dukkana yoo sitti fakkaate, dhiphina yoo sitti fakkaate, gola haadhormaa keessatti bara baay'ee yoo gidiramte, bara baay'ee achuma yoo taate, in hojjetta garuu bu'aa buusuu kan dadhabde, in hojjetta garuu firii buusuu kan dadhabde, hedduun kan ari'amte, nama gaa'ela keetiin ta'uu danda'a, fira keetiin ta'uu danda'a, mana keessa jirtu keessatti ta'uu danda'a, kan ari'amte akka Iyyesuus Waaqayyo gooftaan maccaa sirraa qaba. Si'in immoo birmaduu si baasa, birmaduu si baasa. Kan ittiin birmanuu baadu immoo Iyyesuusidha. Kottaa gara Iyyesuus, kottaa gara Iyyesuus. Iyyesuus amanamaadha. Iyyesuus du'aa si kaasee jireenya si laata. Anuu du'aa ka'een jireenya argadhe. Du'aa ka'een jireenya argadhe. Waan salphaa har'a jiraadhee arguun koo Kiristoos ture. Diinni akkuma Iyyesuus irra dhagaa naqe sana dhaqaan irra naquudhaaf qaafa qophaa'u ani dhagaa garagalchee ka'eera dhala koorra dhagaa naqxu jedhee diinni jedhee Iyyesuus diina kootiin anaaf immoo jireenya naa laate. An nama iddoo kanaa miti ture. Inni nama iddoo kanaa na godhe immoo Waaqayyoodha. Siniinis sin gargaara. Baga geessan, baga geessan, baga geessanii siniin jechuun jaalladha. Egaa waggaan tokko ji'a 12 qaba. Guyyaa immoo 365 qaba dhiifama. Namoonni bira jira sin jedheera. Kana keessatti nu gargaaree, kana keessatti nu eegee saatiif sekendii ilaalaa. Wanti qilleensa kanarra kaatu, wanti nuti mana keessa jirru keessatti ittiin hojjennu, wanta baay'eetu jira. Nu qabee nu hidhee ofirra gannu teessisuu kan barbaadu. Garuu sanuu oolchee siniin jechuun jaalladha, guddaan sin jaalladha, guddaan sin kabajaa. Maatii koo egaarra maqaa hin dhoofne asinuu beektu immoo maatii naa ta'a, jajjabeessa, waliin ta'a, har'i boru miti siniin jechuun jaalladha. Baga geessan. Shaaloom.